Aadaan nuti qabnu aadaa gadaati. Gadarraa hoggaa gad siqee aadaa gosaa, damiina gosaa jedhame sadarkaa qaba. Mee amma utuu gadaa bira hin gahin Akkana. Gadaa gaditti gosaan buluumi. Gosaan bulu. Gadaa gaditti gosaan bulu. Gosaan bulu. Gosa gochi sun damiina qaba. Gosaa gaditti iyyuu maatiin immoo abbaa fi haati qixxee. Abbaa fi haati illee aangoo abbaa jala jirti. Sanarraa abbaa fi haadharra hoo darbe ilma gosaan adabatan. Gosaan adabatan. Amma wanni asii gadaan kun amma bokkuun jiraami gadaan bokkuun jira. Jira. Faajjiin jira. Jira. Faajjii jennaan isin bakka lama jettanii. Faajjii abbaa bokkuu dura dhaabbatu jenna ammaa hogga dhaabne. Hoggaa dirra namarra jiru afaan tokko tokkoon baqqalanii jedhani. Hogga namni uffatu. Yeroo namni uffatu. Yeroo namni uffatu. Yeroo dhaabbatee inni baandirummaan dhaabbate faajjii ulaa galma abbaa bokkuu dura dhaabbatu jedhama. Bakki faajjiin dhaabame akka beeta mangistiiti. Bokkuu jechuun abbaa waraanaa ka bobbaasu, ka Waraana godaansisu. bobbaasu. Faajjiin immoo bokkuudha oli. Faajjiin baandiraami. Faajjiin dhaabamuu jechuun bar qubate jechuudha. Wanti nan beeku abbaan bokkuu abbaa waraanaati. Isaatu mari'atee godaansisa. Bakka inni hin godaanin namni godaanuu hin danda'u. Xarafa lafatti isaa godaana. Roorroo isaatu dhoobu. Bakka qubatetti faajjii dhaaba. Egaa faajjiin dhaabamee mangistii beeta mangistiin tokko hoggaa faajjiin dhaabamnaan qubatee beekamaami. Akka bokkuun abbaa waraanaati isaatu deemsisa. Mariin godaannaa hoo abbaan bokkuu keessan godaaniin godaanuu hin danda'u. Kan inni mootiin keessa hin jiraatin daimeessuu hin danda'u. Egaa faajjiin fakkeenyaaf faajjiin bakkuma tana dhaabbataa ni oola. Abbaan bokkuu bakka fedhe deemee waraana ofii fudhatee qoxaaxaree asitti ni deebi'a. Asitti hin deebi'a. Asitti ni deebi'a. Kun waajjira gaa. Faajjiin iddoo Faajjii waajjira. Faajjii waajjira. Bakki faajjiin dhaabbate. Abbaan faajjiitii fi abbaan bokkuu gargar jechuudha. Abbaan faajjiitii fi abbaan bokkuu gargar odoon ta'in iddoo keessatti beekama. Faajjiin Waajjiratti akka. Faajjiin waajjira irratti beekama. Abbaan waan kana hoogganu abbaa bokkuuti. Damiina jettee nama tokko dura keessee eebbifte roorroo nurraa eegi nu roorrisin jettee lammiinni keessi dharaa dhugatti horii gosaa hin baasu. Dharaa dhugatti karrabana horii gosaa hin baasu. Haga idaan nafsee namaa dhufutti. Dogoggoree namni seera tokko tokko namni mootummaa kana keessa harka kaa'e gadaa tanan dalagu. Hoo gadaa tana dalage ni jallisa. Siyaa galu. Namni gadaa mootummaa keessa takkaa liqaambarii qabalee takkaa liqaambarii bulchaa aanaa ta'ee mootummaa kana keessa hoo seenu. Masaraa beetiin sunii fi masaraa beetiin kun garagara gala. Masaraa beetiin kun kakuun deema. Qumbii afaanii qaba. Arrabarraa qumbii qaba. Nyaararraa qumbii qaba. Milikkata ijoollee warra qumbii haga feete hoo nyaarri kun ni dottaata. Afaan kun ni dottaata. Maaliif jennaan qumbii safuu biraa akka hin nyaanne ganamaan qumbii tanaan kakachiisan. Warri qaalluu kun. Namni qumbii tana qammasee nyaararra qumbii tana kaayyatee arrabarra qumbii qaalluun kaa'e masaraa beetii Naqu. hin dhaqu. Namni masaraa beetii san dhaqe tana dhufe. Hoo tana dhufe gadaan zabana mirgi wal qixa jan kana keessa gadaan teenya jajallattee turte. Garaagarummaa uumtee turte. Roorroo gosarratti warrumti aangoo gosaa qabate nama roorisee ture. Gadaan tun gadaa Oromoo jee ituu karrayyuu odon jiin. Warra aangoo harkaa qabus ka harkaa hin qabnes mirgi keessan tokko. Gadaan tun nuufisan dhuraa muti. Sittillee nallee qoomii muti. Sillee gizaawwii muti. Gadaan ta Oromtichaa ta Oromtichaa. Gadaa gaditti gosaan bullaame? Gosaan bulla. Gaafa gosa geenyu akka keenyatti akka Tuulamaatti Akkana. gosti ulfaa qabdi. Akkana. Akka maatiitti immoo gaafa gadi buune Akkana. haati keenya callee qabdii miire? Callee suni jalqaba amma ka boroodha kaa miire abbaa fi haadha kee yoon qabaatin Akkana. gosa abbaa keetii himattee miseensa abbaa keetii 40 abbaa keetii godaanta. Callee sana bira dabarte abba 7 yookaan abbaa 9 geessee gaafa gosaa geessu Akkana. Callee gosti sun immoo ulfaa qaba. Jedhee deemee faajjii kana bira ga'a. Mee jalqaba calleen sun akkamitti jalqaba si akkamitti uumamti gaafa abbaa fi haati walitti dhufan ilmi tokko gaafa boroo dongoratu boroo waan jedhamu tokko beektu. Boroo nuti gaafa micaan abbarraa fuudhee adda bahe. Gaafa mana ilmaa adda baase. Gaafa gulantaa ilmaa adda baase. Abbaan mirga ilma mirga ofii dabarse ijaara. Biyya teenya tanatti namni callee dalagaa ture Karrayyuudha. Karrayyuun keenya dullacha arroollee taa'u kana warra amma keessa teenyuwan. Amantiin Islaamaa itti dhuftee callee tana amma warri dhiise ni jira. Kaleessa haati teenya callee facaafannaa jette haati tiyya godhattee turte. Nan beeka. Sangaa jaarii ijanii sangaa musonsoranii turan. Sangaa san dhiibnee jirra nuti amma. Ulaagaa isaan beeku nam. Ulaagaa callee tana ulaagaa sangaa jaarii gaafa haati tiyya duute sangaa haati tiyya hallatte ni duute haati tiyya odoo isan qalin. Hallatte jechuun silaa ishiin hallattee qaluu qabdi. Hallattee qaluu qabdi. Namni tokko hoo guddinni itti dhufu takkaa dhibdee fakkeesse takkaa maraatuu fakkeesse waatti ka'a. Namni hallu immoo nama duraan waan san hallate nama san itti yaaman nama santu beeka afaan waan kana hoo nama san argate dhaabbata. Biyya tana arroollee luuccoo jedhanii namni suuraan isaa suuraa dubartii ta'e kan Rabbiin horii maraataa nama reebu kattee harkaan qabate ejjachiisu. Nama santu ture biyya tana arroollee luuccoo jedhanii nama maraate isatti yaaman nama sababa jaariitiin maraate sababa gulantaa mana keessatiin. An amma nama isa jaarsi sun deeme biyya tana nama dalaguun beeku anoo Karrayyuun biraa himte malee an akka mataa kiyyatti. Mataa keenya dhaqnee yaamne niitiin obboleessa keenyaa faara dhabde itti yaamne odoon dubbatin ji'a 2 tatees odoon nyaatin odoon dhugin gaafa inni dhufu odoon isin argin namicha agarte gaafa namatti erginee nama yaamu jarri ja'an dhufe duun jette agarte meeshaan laanne Turkii wal daleetti wal agarte. Qoricha jinnichaa qoricha jaarii namicha jaarii yoo afaan wallaalan jinni jedhaan namni keenya. Yoo afaan wallaalanii hiikkaarraa hiikuu dadhaban jinni maraachee jedhan. Arroollee luuccoon beekan nama halkan maraatee manaa ka'ee huura seenu ka buddeena nyaan kan beeloon ka bishaan hin dhugne kan dheeboon nama akkanumatti qaamni isaa hin jijjiiramne bareeda. Arroollee luuccoon beeka itti yaamne ni jirti mucayyoon gaafsan isatti yaamne. Gaafsan ilmoota kan dhallee amma hortee dagaayidee akkamitti qananiitee teesse. Egaa gaafsan inni dhufe nama akkanaa ni qabna jechuu kuji. Karrayyuu keessa beekan akkanaa ni jira. Kan Rabbi meeshaatti kenne. Agartee? Akka warra godaanaa qumbii ammaas ni jira. Warra dhaddachoo qumbii kajan kan. Kawoo gaara fantaallee kan ibiddaan guban odoo ijaan hin agarre. Eenyutu gaara kana gube jedhee loluutu jira. Akkuma liqaambariin gadaa keessa seenee gadallee gadaa jibbaa godhe. Gadaan Oromoo jaalala fixattee beeki. Gaara diimaa ganda jedhamu fakkeenya ganda ituutu jira kan lafa gabalaan dur tarreetti qalu qotu jira. Ganda sanitti dhiyaatanii yaamanii gadaan teessan nu qubsiisa lafti tatarreeti. Ta gadaan dur qubatu har'a immoo isin baraat isin qotachiisi. Gadaan itteenya lafti itteenya kottaa nu qubsiisaa je'eeni ganda san ganda dur qawwee bitatee gadaan Karrayyuu dhuftee qawween ofirraa eenya jedhu se qawwee wal lolchiisuu ka'e. Ka har'a gadaa harkaa qabuu fi ka boru fudhatullee mirgi keessan tokko je'e. Anis naa handhuraa muti naa gillii muti. Siifis alagaa muti tara asirra naannootti. Jee uummata Oromootiif barumsa guddaa kennee. Meelbeen eenyuuf kennaa? Meelbeen Michilleef kenna. Michilleef kenna. Michilleef kenna meelban amata 8 fixe. Meelbatu kenna amma. Meelbatu kenna amma. Gadaan halangee ni qabdi. Waraana ni qabdi. Halangeen meeshaa hayyuuti. Waraanni meeshaa gootati. Jechi waan tokko adda naa baafadha. Akkana. Alangee hoon jedhu. Akkana. Ka seera muru. Akkana. Warra alangeeti. Akkana. Akka keenyatti amma. Akkana. Ka har'a seera gumaa namni wal ajjeese gumaa baasu. Akkana. Meelbaa. Dhuga. Kan immoo malkaatti eebbisee malkaatti qaluu danda'u. Sirri. Gadaa amma isin jettan michillee yookaan muudana jennaan. Akkas. Kanaaf amma meelbeenyi amma. Gaafa kolbaa galchu, kolbaa itti qalan kana gaafa galchu alangee qabataa jechaadha, abbaa seeraa ta'a. Akkan. Egaa hoggaa eebbisu isaan hundaa ulfinaa hedduu jira. Gadaa meelbaa qadaddu qaba. Gadaan michillee qadaddu qaba. Qadaddu qaba. Qadadduu jechuun ni beekamaami. Beekama. Nama hedduu jate akka jarri kun ija keessa waliin laalle. Angoomoti. Akka jarri wayyuun tokko as ejjate, wayyuun tokko as dhaabbate walirraa fuudha. Ulfinaan rammataanan si kenna, jaalalaanan si kenna, mayraan kenna, irreessan. Waraanan hin kenna, irreessan kenna. Maal itti kenna? Gada kenna gaa. Mallattoon itti kennamu sun maal? Mallattoon inni kennu mayra kenna. Wanti biraa ta'an hin beenye jiraachuu dandeessa. Wanti namni oduma gadaa namni hunduu himatu, abbaan aangootti aanee waa dalaguutu waa beeka. Dhugaa. Wajjinuu laallagaa waan booda namichi qabatu malee waan irreessa kenna irra guddaa. Irreessa kenna. Ulfina irreessa walitti kenna. Irreessa sana isumatti itti kenna moo qadaaddutti kennee? Qadadduutti kenne. Qadaadduun qadadduun qadadduu kaanitti kenne, qadadduun lameen dabarsa abbaa gadaati. Abbaa fudhatu kenna. Hedduu jiraate rooba rammataa nagaa kanaanan si kenna akkana waliin jedhan. Oromoon cufti guutuun hawwee jira. Gadattan deeba jedhee gammadee jira. Ule'een nama reeban arroollee saaroo jedhanii hayyuu karrayyuuti waan jee. Suutaa dooromnu Oromoo ciiftu gussineedhaan gootomnu. Egaa nama gussuu gootummaa taati. Hin taatu. Hayyuudha, wayyuudha. Tanaaf akkana jee, akkuma sanii gadaan meelbaa har'a jaalala uumee, warri duraan gadaa keessa hin jirre ka Hararii dhufe, ka Arsii dhufe, ka Ituu keessaa dhufe. Cufti gadaatti deebi'ee uf lakkaa'aa jira. Uf lakkaa'aa jira. Ani miseensa kiyya barbaadadha. Ani miseensa akaakayyuun kiyya ture, miseensa abbaan kiyya ture. Je'ee maaliif gadaa kanaatu gadaa jaalalaa fite. Hoo lammiin tante arraba keetti irratti tufte beekaa taata. Hoo lammiin tante arraba keetti irratti tufte qaalluu taata. Waan qaalluun hin nyaanne hin nyaatin siin jedhanii arrabatti hoosi tufan qaalluun ni taataati. Waan lammiin qaalluun hin nyaanne hin nyaatin, waan qaalluun hin laalle hin laalin jedhanii arrabatti hoosi tufan. Hayyuu taata wallaalaan abbaa fedhe. Namni lammii waliin mugguchisiisin, namni lammii waliin kasasiisin, namni lammii horii baasee wacii baasee gara gara dhaabbate waliin mugguchisiisin hayyuu. Amma hayyoomni kun hangafooma moo gosooman dhufa moo amma namni kun baay'eedha? Baay'ee bareedaadha. Namni kun baay'eedha. Achuma keessa kun hayyuu haa ta'u jaaliiti moo gosaan wanni ilaalan? Illaalan. Haadha illaalan. Haadha isa dhalte. Abbaa isa dhale illaalan. Maaltu ilaalama? Sanyii isa amalli maal fakkaata? Macarrashaa niitii ati fuute. Niitii hayyuu ta'uu hoo ati budaan qabdu. Abbaan isaa hayyuu beeka. Hayyuun ka waan namaan balleessi. Hayyuun ka idaa namaa liqeeffateen didin. Hayyuun ka re'ee namaa natin. Ka mana namaa seenee hannaaniitii namaa biratti hin qabami. Hayyuu jechuun nama xurii hin qabne jechuudha. Gosaan deemuu danda'a jedhanii hoo si jaalatan niitii tanteetillee ni qoratan. Niitii hayyuu ta'uu ni dandeessi. Way baalagee taati jedhanii hiriyoota qorachisan, niitiin isallee intala namaati. Bar intala baluu baluuti. Bar intala baluu baluu itti fuudhe abbaan duraa nuyi. Hayyuu jechuun dhaloota dhalatu nama keessaa laalanii ti malee zari'in ka deemuuti. Gosaan eebbisu. Gosaan eebbisan. Gosaan isaatu hin deemanii ega fuudhee amata meeqa gahe, nafsee namaa wayjeese. Namni nama jeese, nafsee nama jeese, gosaan deemuu hin danda'u. Namni keenya taa'u kun amma tanuma agarreen fuunu bar. Gosa qabna, adda addaan deebinee wal fuunu. Gosa qabna. Gosadhaan irraa fuudhe warri keenya hunduu sodda jedhan. Gosa ati irraa fuute warri keessan hunduu sodda jedhan. Heeratu itti murteesse. Ganduma fuudhan san qofaanii miti, gochi sun cufti soddaa ta'u. Namichi safuun harka isarratti badde. Oromoon hoggaa waa kadhattu lafa safuun nama safuun itti badde muuziqaan irraan galuu jedhan. Cubbuu wayii nama gartee safuu wayii dalagee dhosse cubbuu wayii qe'ee isaatiin dhabamtu, hoguu dubbii nama safuu wayii dhosse cubbuu wayii irraan dhabamtu jedhan, hoguu dubbii qe'een isaa. Lafa wanti lafa abbaa qabdurratti cubbuun dalagina, sarraatanyaa dalasiiftanii boochiftanii hin dhiisinaa, wanta hayyuun Oromoo juuf tanaaf. Namicha. Tokko an amma fakkeenya asitti dalasiisee gansaba isa dhoowwadhe, namichi kun boo'ee imimmaan facaasee asii hoo deeme, abaarsi biyya tana fuudha. Biyya tana biyyatti miidhame sana. Hayyuun gaa bakka hayyuun jiru awwaalli qe'een jiru wanti jedhaniif reebeeti naa dhoowwate san na qabe, dhabaaf dhoowwate moo jallinaaf dhoowwate, dhabaaf dhoowwate moo dabaaf dhoowwate jedhee na kafalchiisa. In abaaramtu bitti tun akkatti. Cubbuun namni tokko hojjete biyyallee ni miidha. Biyya miidha. Isa biyya balleessaa muti. Ani hin goone teessee laaltaa muti. Teessee laalta. Namichi balleesse tokkicha biyya seenti gaa imimmaan namicha asitti bu'e. Biyya hayyuun tokko jiru awwaalli qe'een jiru wanti aniif badii tana dhoowwa. Badii hayyuu jallate taatu malee hayyuu jallateetu jibba biyyatti baay'isa. Hayyuun jallate biyya qajeelchuu hin jallatu, hin danda'u, ofiifuu jallate. Ofiifuu hoo jallate nama qajeelchuu hin danda'u. Hayyuun qajeela jiru ka eenyufuu sirrii yaadu. Hayyuun akka hayyuu gadaa kana. Gadaan kun amma gadaa kana keessa namni qabalee seen hin jiru. Silaa namni kun 20 gugatee bar odoo gadaa biroo ta duraan komiteen geggeessitu taate. Nama meeqa kukkufa walirra sila amma bar. Amma namni tokkicha wayii rifate. Cufti kun abbaa gadaatii miti, cufti Oromoo tal daawwii dhufte. Tanaaf hayyuun Oromoo qe'ee inni jirutti namni waliin abaaru, namni boo'ee haqa ofii dhabee boo'een deemu. Bakka gadaan roobal'ee tun, gadaan meelbaa tun ituu yaamtee, karrayyuu yaamtee, arsii yaamtee, obbo yaamtee, gadaan ta booranaati ta Oromooti malee ta karrayyuuti miti koottaa jettee gaaddisa tokkicha gabataa tokkichatti nyaachifte. Dhaddacha kufeettu ka'ee bar tarre. Amata hogga geenyu munyi kufee lafaa ka'e. Bakka gaafsan nuti ta'e. Bakka gaafa san gadaan tun gadaa Oromooti. Ituu warri duraan lafa san irratti ari'amu imimmaan buusee boo'ee, seedaa gadaan naman ariitu namaan nama ari'a. Seedaa namni duraan gadaa isin reebaa dheessaa jedhanii nama ari'an bar. Ulee guurratanii gadaa isin reebaa dheessaa. Hoggaan rabbii dhufu seedaa gadaan naman ariitu namaan nama ari'a. Seedaa namni dhugaa naman ari'u durriyyeen nama ari'a jedhanii gaaddisa gadaan meelbaa gannu teessisantti munyi kufee ka ilaal. Dhaddacha kufee namni utubaa irraa ciratee biraa yaa'e. Munyi sun lafaa ka'ee muka sanitti guyyaa 2 baanee gameessa goonee eebbifnee guyyaa 2 rabbi taqnee biqilee amma halkan tarree luugoo bakka gabalaan kun amata 6 hogga bahe tarreetti qaluutu jira bara. Gabalaan maali? Gabalaa jechuun warra gadaa kana. Gabalee jechuun amma gabalaa wanti jennuuf akka inni qubate kana laallee gabalaa jenne, walitti gabalee mootii meelban jedhan. Walitti gabalee jechuun qubate jechuudha. Qubate jecha. Egaa ganda guddaa qubate. Bakka tarree luugoo jedhanii gadaan dullachaa itti galchuutu jira. Amata 6 hoggaa aangoorra ture amma amata 6 hogga gahe achitti qala deeme irraa bu'uudhaa amanni 4 2 hoggaaf. Hoggaaf. Warra fudhatu saniif har'a goobiyyoo kenna. Uf dura kennaaf amata 2 hogga aangoon isaaf Laal dimokiraasii dhugaadhaa meela. Laal. Waggaa 2 sanatti shaakala. Waggaa lamaan san shaakalaa ja'an isaanii. Isaanii wal shaakala. Wal baragandi sunis. In shaakalaas. Hoggaan lamaa irraa bu'uudha hogga ofii hafe. Goobiyyoo kennaaf tarree san godaanaga. Tarree jedhamti bakki sun. Bakki sun. Bakki sun tarree jedhamti. Tarree luugoo jedhamti. Burtukaana jala. Oo rabbi nu agarsiise guyyaa tokko deetela. Lafa guyyaa san rabbi nuti itti kadhanne tokkummaa Oromtichaa gadaan gadaa Oromooti jedhee meelban beeksisee gadaan ta Oromtichaa jechuu santu haqa. Haqa moo haqa moti? Haqa dhugaa. Ta Oromtichaatii teenyaa motii, ta Karrayyuutii motii, ta Oromtichaatii koottaa. Harariif, Shawaanis, Baales hundu ta Oromtichaa jee guyyaa san uummanni boo'e ilaal. Dhugaa akkana jirtuutu dur dhokatee wal jibbinee qawwee wal ajjeesuu kaanii kaju namni meeqa boo'e. Bakka sammuunyi kufe ka'een siin jedhamu.